Akkam ooltan hordoftoota keenya ibsa Addi Bilisummaa Oromoo gamtoome haala yeroo irratti kenne isin biraan gaha na hordofaa dhaamsa keenya. Ibsa Adda Bilisummaa Oromoo gamtoome akka armaan gadii kanaan dhiyaata. Adda Bilisummaa Oromoo gamtoome nageenya biyyaa fi ummataaf dursi kennamuu qaba. Addi Bilisummaa Oromoo Gamtoome akkuma kanaan dura ibsaa ture nageenya biyyaa fi ummataaf dursi kennamuu qaba jedhee amana. Biyya nageenyi jiru keessatti hojimaatawwanii fi jireenyi jira. Nageenya dhabamuun addatti kutaa hawaasaa foo'ee miidhuu hin qabaatu. Guddaa fi xiqqaa, dureessaa fi hiyyeessa hunduma gaaga'a. Biyyi tun immoo gaaga'ama siyaasaa keessa jirtuun hegeree ummata keenyaa yaaddoo hamaa keessa jira. Keessattuu haalli dhiheenya kana lubbuu qaalii ilmaan Oromoo irratti godinoota dhiha Oromiyaa, kibba bahaa, bahaa fi iddoolee garagaraa raawwatamaa ture waan onnee namaa cabsuudha. Haalli kun hatantamaan dhaabbachuu qaba. Dhaabsifamuus qaba jennee amanna. Humnoonni kaleessaa qabee dhiiga ilmaan Oromoo fi akkasumas sabaa fi sablammoota biyya kanaa xuuxaa turan har'as silmii ummata keenyaaf tahuuf tattaafachaa jiru. Ofittummaan barcuma isaaniif dhiiga lammiilee biyya tanaa dhangalaasuun hin dhaabbanne. Kalee keessattuu Oromoo fi Oromiyaa keessatti lubbuu qaalii gidiraa baroota darbe irraa hafteen qumaarri taphatamaa jira. Kanarra darbes humnoota hirkattummaa malee of tahuun isaanii qaanii tahe horii Oromiyaa saamaa turaniin of faana hiriirsuun biyya tana akka Sooriyaa fi Yaman diigamte diiguuf halkanii guyyaa tattaafachaa jiru waan taheef Jaarmiyaan keenya ijjannoo fi murannoo gadii kana qabu tahuu ummata keenyaaf ifa gochuu feena. 1, Mootummaan maqaa humnoota tarkaanfii raayyaa ittisa biyyaa irratti fudhatan jedhuun sochii lola jalqabe jiru keessatti akka miidhaan ummata nagahaa qubatu keessattuu ijoollee, dubartootaa fi manguddoota irra hin geenne eeggannaa cimaa akka godhu hubachiifna. Miidhaan raayyaa ittisa biyyaa irra gahe jedhamuuf gadda nutti dhagahame ibsachaa, adeemsa dhiiga ilmaan namaa dhangalaasu kamuu Addi Bilisummaa Oromoo Gamtoome ni balaaleffata. 2, Abjuun barcuma biyyaa yoo ani hin qabaanne biyyi haa diigamtu jedhuun humni hamoommatu kamillee nageenya ummata keenyaaf farra waan taheef Ummanni keenya tokkummaan fuuldura akka dhaabbatuuf waamicha keenya dhiyeessina. 3, Siyaasaa ammayyaa fi jaarraa amma keessa jirru keessatti humni afaan qawween nama bituu danda'u yoo dhaloota lafarraa balleessuuf yaaluu tahe malee kan hin danda'amne waan taheef rakkoo siyaasaa gara ardii maritti fiduun furmaata hunda hammataa fi waaraa akka taasifamu irra deebinee dhaamna. 4, Mootummaan rakkoo dhimma hidhamtoota siyaasaa hatattamaan furmaata kennuun nageenya lammiilee biyyaatif haala yaaddoo dabalataa uuman dhiphisuun furmaata hatattamaa kennuun biyyattii gara tokkummaan diina ofirraa qolachutti fiduun dirqama jennee yaanna. Kanaafis Qaamoleen siyaasaa biyyattii waliin hariiroo walitti dhufeenya nageenyaa fi dippilomaatawaa diriirsuuf of qopheessuun dirqama qaamolee maraa tahuu fi furmaata tahuu isaa hubachiifna. 5, Tarkaanfiin mootummaan olaantummaa seeraa fi nagaa biyyattii eegsisuuf godhaa jiru kan barfates yoo tahe nagayummaa biyyaa fi ummataatiif jecha waan jajjabeeffamuu qabuudha. Rakkoo uumame kana golgaa godhachuun murnoonni adda addaa gadoo walirraa bahuuf akka hin fayyadamne miidhaa sababa kanaan dhufu hir'isuuf mirga namoomaa lammiilee biyyaa lola kana keessatti qabaman akka seera addunyatti wabii qabaachuu qaba jenne amanna. 6, Ummanni Oromoo fi Oromiyaa, jaarmiya siyaasaa Oromoo fi abbaan qabsoo Qeerroo fi Qarreen Oromoo haala nageenya yaaddessaa kana keessatti oolii bulii ummata keenya miidhaa gama kamiituu waliin taanee ofirraa qolachuuf miira obbolummaa kan yeroo kamiituu caalaa gabbifachuun fardiidha. Waan taheef araddaa marii tokkummaa Oromoo waloon taanee akka qopheeffannu waamicha keenya dhiyeessina. Injifannoo Uummata Oromootiif Adda Bilisummaa Oromoo Gamtoomee Finfinnee Oromiyaa. Kan isinii qopheesse dhiyeesse ana Abdulhakim Ahmad waan na hordoftaniif galatoomaa isinin jenna. Hanga oduu birootiin walitti deebinutti nagaan nu tura.